Dhiifama narraa acha. Waa hundaafuu funyaan keessan qaba. Waa aarsaa. Ixaana hin jiru. Duuja sana dhukkube. Abizaa wayitti naqee. Abizaa wayitti naqee. Asii osoo karatti naan qabee. Sayid. Abiza shaayii bishaan abiza itti naqee. Afaan illee waraqaa keessaa qabu. Abizaa akkasii nama. Maali kun siyaa? Maashaa isaa danfistee. Jilbi. Funyaan qabadhaa hundaafuu. Nama darbiti na fakkaate. Garaan na ciccitaa jira. Fatiyaan bilbilini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warra saddaatota keenya akkam jirtan? Baga jiraatan jechaa guyyaa har'aa maal qabadhee isiniif dhufee piraankii boombii dhoostu isiniif qabadhee dhufe. Piraankii illee ta'a akkamii kan jettan taate eenyu irra dalagaa mana warra Bahar yookaan mana warra Fatihaa dhaqee piraankii boombii dhoostu irra dalagaa. Bahariinis argadhee Fatihaa illee argadhee irra dalagaa jechuudha. Kophaa kophaa irra dalaguu argadhe Hafiiza waliin maranneetiniin yeroo Bahar manaa gabba'e Naayimiitii Fatihaa irratti hin dhufaa hajaa sirra qabe eenyuti mana keessa dhufe ilaala eenyuti itti lulee hin dhufaa yeroo an dhufu miseejii siif barreessaa kaameeraa naaf dhosti jedheen Hafizan toleette achii naaf dhosti piraankii irra dalaguu akkamii kan jettan taate piraankii dhuufuu. Okay, piraankii irra dalgu sagalee kana akkuma dhageettan sagalee kana irra dalga jechuudha moobaayilii keessatti daawunlood godhetiniin akkamitti irra dalagaa akka waan nama hafiizan na aartee kanaan dura haflaa gootee viidiyoo ana irraa waraabe akka waan argitee haflaa isii am jalaa balleessee isii na aartee Se'id maaliif mana kana dhufa jettee lolteetiniin haala saniin loltee aartee yookaan bishaan naqi jedhan yookaan shaayii yeroo isaan naaf qopheessan achi keessatti akka an gabbayaa yeroo an gabba'u immoo haala mijeessitee bishaan yookaan shaayii san keessatti waa itti naqxi itti aansuudhaan akka waan nama aaree maaliif mana kana dhufu maali jettee itti naqxeetiin akka waan an dhibamee garaan na dhukkubee ol ka'ee deemuu dadhabee achi duudis miillis na dhukkubee socho'uu hin dandeenyetti jechuudha kan irratti dalagu akkasitti irratti dalaga jechuudha. Hanga dhumaa nu wajjin turaa isin jedha. Achiin booda Fatiyaan hoo maal jetti kan jedhu wajjin kan laalu ta'e jechuudha. Akkasumatti namoota hedduu irratti dalagaa jechuudha. Nama hedduu irratti dalageetiin eegasii bakka takkatti eega dalagee xumureen booda viidiyoolee gadhiisuu eegala. Hanga dhumaa nu wajjin turaa achi dhaqeetiin mata duree bakka takka taa'adheetiin guyyama takkiitti waraabeetiin achiin booda viidiyoolee irratti walitti qindeessaa jechuudha. Abbicha irratti dalagu akka beektaniif maqaa isin fudhadha jechuudha. Kuni kan Fatiyaa irratti dalagu hanga nu wajjin turaa yoo isinitti tole like gochuun ittiin Subscribe godhaa. Yoo isin dabbarellee waa takka hin jedhina. Yoo isin bohaarsellee ittiin bohaaraa isin hin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf turaa. Bye bye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa'iid dhufu jira. Kaameraan nu keessa jira. Hordoftoota keenya ulaa dadha'u jira gaa'e. Walumaan nu faana turaa. Assalaamu alaikum. Akkam? Nagaya? Jirtu? Tole, akkam? Nagaya? Nagaya? Fayyaan kee? Maal jirtu? Maal tura? Keettee? Bakki Fatiyaan fa'a jira. Amma yoo dhayxee isii waamtu ati lola dhayxee waamtu ati moo? Said maal mana kana godhe ittaan dhayxee akka nama aare. Waalaikum salaam. Akkam fate? Nagaya. Jirta? Maashaallah. Nagaya. Jamila waan fidin? Jamila hin finne haadha wajji jirti. Maal dhufina? Booda wanti jettiin bootti. Xiqqoo turte yoo beelofte fa'a hin bootti sodaadhe dhiise. Fagoo sanirra kanaa wayyaa. Ee asooyyee. Maashaallah dhiyaanne. Kurfaa meeqa si? Kurfaa afuri. Afurii akkuma duraatti jechuudha. Garuu kanaa dhiyoodha. Ee was kun kaluudha Kaan bareeda. nama keessaa nu baase isinuu amata irraa guutuu akka faana duftanii. Achitti maaltu dhufaa isii yoo wanti akka nama paarkii yookaan bashannana dhufuuf. Kalas nuti. Sumayyaa maal nan jette beektaa kaleessuma. Warra Fatiyaa yoo deemtu natti himi naan jette. Isin jaalattee bakka tokko. Achi dhaqnee bismillaa wajjin qilleensa fudhannaa jettee. Maaliif jee achitti hedduu qilleensi namatti tola. Waan gizee gabbaatus ijoolleen achitti gabbaastee bashannansiisuu ni dandeessa. Bakkee bareeda. Amma gaasitti deebine kana. Baharoo? Bahar gabbee ni dhufa. Gabbee. Ni dhufa. Ijoolleen nagaa. Nagee namoo. Manni bareeda isin ta'e kaa. Manni ta'e. Ciqiciqii fi cinqaan qabume. Waa tokko alhamdulillah dhiis nama keessa baanu. Nama keessa jira. Meeshaan itti darbu. Haa diidaroo miti dhiisi. Damaa. Homaan fidini. Fatee homaan barbaachisu dhiisi. Naan duraan dhaabbannee eegu jirra. Ayi. Kan jenne. Aywa. Isanuma laala mana keessan haaraallee isin lallaala. Haati gaafaan qullaa waan deemtu dura. Haa deema. Daruurii miti. Kan wal bira jirra ganaa bar. Ammas. Ganaa. Waluma bira duddufna inshaallah. Hafiiza akkami? Nagaani. Maal jajallistire? Lakki jajjalisi. Viidiyoon haflaas ilaalamaa jira? Maali? Maal dura? Ilaalamu jira maali maashaallah. Maal dura? Shaayii haliiba hin guutin itti shaayii haliiba hin jaaladhullee. Way maali? An diimtuu irra jaaladhallee. Way diimtu gaa. An diimtuu irra jaaladhallee hin guutin. Hin feetu adii. Adii haa. Waan adii feena. Waan waliin mammakan kun faayidaan qabu beektaa? Yoo waliin mammakan. Bismillah galatame. Yoo diimaa ta'e waan tokko jettee bareeda. Nam tokko tokko yoo waliin mammakee bareeda jedhanii yaadan garuu waan mammakamu wal miidha innummaan miidhaa namarraan ga'uu danda'a. Diimtu gaa takka. Shaayii aananii fi Diimtuun hima du'inaa garuu. aananiif diimaa walitti yoo naqan hagas hundas faayidaan qabu. Ayyee. Akka biraan geessan. Nagee qabna alhamdulillah. Nagee qabna ta'edha. Ayyee tole. Ijoolleen rafti moo sagaleen maali? Ijoolleen kaan isaa jiran taphachuu jira. Oo. Osoo karaa deemu osoo hin salaatiin azaana jedha magriba. Kanaaf kan jala fannu. Hin salaata. Shaayii deebi'ee dhugaa iyyuu. Na suna. Osoo salaatan. Ayyaa koos kan dhibee. Maal gaadha? Maal inni turuu afaan kee? Warri botaa fataa maali? Ayyaan dura hin kennu. Koota. Wanti ta'e bila ta'u dura. Nyaannaa shaayii ta'e sun. Hafiiza, maal godhu jirta? Maal? Maal godhu jirta? Hawaa jabaa. Hawaaji maal? Hawaa shaayii. Hawaaj shaayii. Akka godhu shaayii namaa intala qaanii daakuu salaataaf turte. Yoo dhugan shaayiintu. As malee Sayidoon ganama subillee yookaan illee riba. As malee hin dhugu shaayii. Asmaleen dhugu. Maal waan beeksisan maali sila maal? Hawaa jaba. Hawaaja maalitti? Hawaaj mana arabaa irraa fidanii hin bareedaa jee. Haageen nagi nuti. Isin fayyadu. Isaan jee. Isin Dubarri reefu giseen danfisan gislis maanneen. Laakitti isa qofaaf isa qofa barbaachisaa waan ta'eef. Hafiiza qaafadde. Maal hawaa Mee haa isin agarsiisaa Maal isin garsiisa? Mee maal jedhanii? Sammaatti na hidhee mucaan fayyaan qabdu. Maal fayyaan qabdu? Lamaatti na asitti na ture walumaan asitti na ture. Isin isiniif hin fayyadu. Isaa fayyada. Ganamuu akka dhufee asii shaayii dhuguu. Maali akka as ganama dhufu feetaa? Hawaasa kanaatu Akka maashaa. feetaas ganama as dhufu feetaa? Hin fedhu ani. Duuba maali ganama as dhufu feetaa? Akka nama as dhufu maaliif feetee asitti na hidhaa fee? Nurraa isaa kan mataa nama dhukkubsinaa uffata. Kanneen ogisee irra shaayii tolu. Isiin maqaa fi deemtee fuudhu shaama kan ganna jirre fatee Waan neeqisan ilaalu fedha hawaasa kate. Shaayii Ijaan diimtuu agarsiistu. hin jenne. Ha? Shaayii diimtuu malee. Ajoore, Adii kalasseere. kan makaa kun nu godhaa akka malee nama godhaa namarra fide hin jenne. Saniif hawaasa hin sarsa. Salaam. Duruu salaatanii? Waan dheeraati ni turteessee Adi ta'e. jirtan. Maal kaata taa'e adiidha. Naa hin tolfadhe. Taa'e adii. Waan barbaachisu. Hin dhugin hin dhugin hin dhugin. Shaayii ayaan nagaa. Yooma seente? Hin dhugin. Yooma dhuftee? Amma dhuftee yoodha? Sin argine argine. Salaatu jirte. Duraan turte yaan? Muhammadu. Ni jirti. Manuma san keessaan jira. Achi taa'aa turte? Eewwa bareeda. Eessa baddame mul'atu? Ni jira. Eewwa. Seydoo. Ni haasofna mi lafa haa kaashaayee. Qoy shaayii xiqqoo salaatee dhufee jennaan xiqqoon si feebee. Suuta suutaan duudaa lafa. Yoo as laali waan dhugan wayii oo'a yoo dhugan oo'a oo'a yoo dhugan gorora kanaaf bareeda beektaa? Maal goota? Anaaf moo? Laa hin barbaadu hin barbaadu. Laa hin barbaadu. Oo'aaf qabbanaa waliin makuun faayidaan qabu. Oo'aaf qabbanaa waliin makuun hin barbaachisu. Intal maal ta'e harka lubbuu jala haattee. Laa maal? Isin maal ajaa'iba maal gaafa haasa'in dura? Maashaallah shaayii eenyu dhaabeen bareeddi. Si haana go. Ni mi'oofti. Waree kubara shaayii diimtuu shaayii adii fedhu jenne. Ni mi'oofti shaayiin. Reefu diimtuu fadhaananii ta'e. Ni mi'ooyti. An adiin jaaladhu teessan tana natti tolee yoona. Shaayiin teessan tun ajaa'iba naa tolte yoona. Isin agartu kun waan natti tolteef akkan dhugama. Wayi reef bar ta'e siqiinaan ani adiin faduu waan diimaa fedhanaan jette amma maaliif sitti tolte? Dhimmi oofti eenyu dhaabe hafiisaa si? Maashaallah. Maashaallah. Maal isin akka mi'a? Ni tolaame? Ni tole. Hawaasa. Hawaasa qaqqeeffamni itti godhe shaayiin bar. Maashaallah. Nyaadha kabiskuusi. Hafiisaa nyaadha. Nyaadha. Maashaallah. Naa dabaltaa jiru. Moo nagaa nagaa. Shaayiin teessan ni mi'oofti maashaallah. Aywa. Maaltu jira ree? Bishaan ture na ta'e. Laa hin fedhu. Bishaan waan ho'aa dhuganii bara irratti qabbanaa dabaluu faayidaan qabu. Aannan sirriin ayyaana. Laan barbaadu maan barbaadu. Shaayiin waan hin qabdi hin barbaachisu. Shaayiin waan qabduuf hin barbaachisu. Maa bara yoo fedhe jee. Bishaan uffadhu gaa maaltu si Fidi mee fidi fidi. Waan irratti kan isin fidi irraa fuudhi batee. Maal isi? Ni laallaa fidi. Maal ta'e? Maal? Maal ta'e? Shaayii wanti bishaan duratti makiinaa keessa bishaan qabbanaa yoo dhuge ho'aa irraan dabalaan akkas ta'a. Garaan maal mura? Intal maal? Hafiiza. Hafiiza. Dhiifama na gara waan natti hin beeku. Maal ta'e? Gara waan natti hin beeku. Hammam ni juga mana Ol ka'uu dadhabe. Manni fincaanii san jira. Oluu ka'uu dadhabe. Manni fincaanii maal ta'e? Fidi waan keessan. Fidi waan keessan. Maaliif fidi? Maal ta'e? Waan akka isin hin dura. Haa dhugi hoo hoo takka kunis kun dhugi haa. Maal ta'e? Hafiiza. Hafiiza. Hafiiza maal ta'e? Nohimi. Gurbaan maa kan godhan isaa jechuudha. Fayyaa qabaaree waan maddu dhufuuf fi garaan hirkoo maali? Hafiiza taphati waan taphanneef namni kasaaraan nuuf deemta. Gurbaan yoo takka ta'e fidi na keessa waan maal si godheeti maal si godhe ijaatti qabda Ijaan itti qaba. maal si godhe. Haaduu mana jilamiin tanaan arguuf fadha. Waan namni eenyu kasaaraa na dhufeenta. Kasaaraadha. Aseet kabajaa walii qabna mana kana dhuftee waa duudee amma maqaa nama keessadha. Nuun nu qaba nutu qaba fayyee isaan nu qaba akkami. Shurkaati kan hunda deemtu. Hafiiza. Kabajaa isaa Maal maal kutee godha barbaade? mana kanaa maal godha? Maal siin ga'e? Gaafas kaameeraa namaa maru viidiyoo namaa haflaa namaa akkasitti tolchee mara. Biyya akka inni godhe nagarree biyyee isaa nyaata. Inta nuti qeessee nurraa os. Maal netti naa hin hayyee. Waan hin fedhe. Hakiman keessaa firraa. Baganna. Baaritti ta'uu hakima keessaa. Bar Summiidha maali? bar. Baaritti hin dawwalaa kuma geessina gurbaa nama. Garaan akka godhatu ni ta'u. Gurbaan nama akka garaan ciniinee jee akka dhufu qabatu dadhabee agarre. Jiraatuu hin barbaadu. Ija lameen tanaan as arguun fadhu. Mana kanallee akka inni ganaa balbala mana Hafizaa qaanfati maal si godhe nama? Aflaa kiyya Keessummaa dhufee mana keenya. Nan dhayin. Aflaa kiyya akka godhe. Keessummaa dhufee barri waan Dantaa isaa. Karaa hin biroo akkana dalagu. Haa dhugeetu waan kun waan akka nama godhe godhu yaa'ee. Haaduu ani inni an dubbadha. Isaa itti. Maal si godhe Sa'iid? Waan inni na godhe nan geessu. Sa'iid. Dhiifama na baasee dhaabachuu hunda dadhabee. Jilba kanas na qaqqaba. Sa'iid haakima si geessu ofirra. Haakimuu sanuu akkamii danda'ee deema. Baaritti dawwalu telefoon. Laa bilbiliin dhiisin deema. Dhiifama narraa ta'aa dhufe. Shaayiin. Shaayiin bishaan hin taane bishaan munta expired. Bishaan nadiifaa. Shaayiin expired ta'e dhugina isinuma ofirra qaba. Laa nuti bishaan nadiifaa bishaan alaa binneen. Akkamitti danfisa? Hafiza. Hafiza si danfisame? Himi waan beektan. Sa'iid. Infitiin hanganaa wayii. Isin bishaan eessaa fayyadamtan? Sa'iid Hafiza wayitti naqee dhugaatii. Ani bishaan dhaabamtee dhufee maali? Wayitti naqee. Dhiifama narraa ta'aa. Waan hundaafuu funyaan keessan qaba. Waa aarsaa. Ixaana hin jiru. Duuja sana dhukkube. Waatu ciccite nama. Sa'iid. Hafiza wayitti naqee. Hafiza wayitti naqee. Asii osoo karatti naan dhagee. Sa'iid. Hafiza shaayii bishaan hafiza itti naqee. Waraqaa keessaa qabdi. Hafiza akkasii. Maali kun fitiyaa? Maashaa isaa danfiftee. Jilbi. Funyaan qabadhaa hundaafuu. Nama darbiti na fakkaate. Garaan na ciccitaa jira. Fatiyaan bilbilini kootu Fatiyaa. Funyaan qabadhaa hundaafuu. Asiis waan san. Asiis asiis. Isin takka jedhu. Kalaas isin deema bayayyuu. Hafuurri mana keessa. Isin jeeqa. Hafiza. Maali? Shaayii maa akkam dhuyde shaayii hin taane? Bareeddu jettee faarsuun turre? Bareeddu turte. Kaduuba. Ee Hafiza bishaan mun ta'e itti naqe maal ta'e maal itti naqe shaayii mun ta'e. Shaayii mun ta'e itti naqe. Waraqaa keessaa wanti na ije osoo agarru wanti na ije wanti na ije hin beeku. Yeroo eessatti isin maa hin taane maxxanfatti. Fedhu jechuun turre amma deebi'ee galu bareedduu jee faarsuun turre. Laa garaan durumaan dhukkuba. Duraan dhukubaa too as Sila isinirraa gabbee jilba kana hunda na qabe. Duudallee na qabe. Fireen yoo ciccite na fakkaate. Fireen ho'i. Hiddi yoo ciccituun dhabu. Garaa fi duudarra. Hafiza. Gurbaan dhufaa dhadhaabuu dadhabee maal hidda waan cituutti kan ta'e hidda dhufu. Hidda maal asirra ableedhaan. Doomaani hafiza deemuu taa'u kanatti. Hafiza. Sa'iidoo mana Joose wallahi maal himi maal goote mucaa himi Hafiza goote himi himi waan goote himi namicha ababa akkam Hafiza Hafiza himi himi waan goote Fatiha du'e bara Fatiha Fatiha Hafiza Fatiha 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 dhiisi dhiisi Fatiha dhiisi Fatiha himi Fatiha maal waraabbi jirta taseet maal Kaameeraa eessa geesse? Eessa geesse kaameeraa? Koko Fatiha Fatiha gootu Fatiha Fatiha. Piraankiidha kottu. Ayaan ati funyaan maa qabatte qoy kanaa ajaa'ibsiisii immoo. Ani sila kana dhuufuu cituu didee maali? Osoo shururkaa osoo hafuurri tokko ajaa takkitti osoo hin argin funyaan maa qabatte. Kun sila kana yoo dhukkuba taateen beekaa duutii malee hin ta'e. Tamaam namni bar yoo nama ajaa funyaan qabata ati maal funyaan qabatte. Duutiin hin dhagaaree. Sagalee maanuu sagaleen. Fatiyaa deemi waami Fatiyaa waami dhiifama gaafadhu waami deemi. Si hambistee bari duudee keessa dhoofte. Koo Fatiyaa. Piraanki sirratti dalagu jira. Eh anaa miti ka dhuufu jiru. Moobaayiliidha ta'aa. Anaa miti moobaayiliidha. Funyaan maa qabatarree? Moobaayiliidha anaa miti. Reef funyaan qabachuuf barbaadeetu niin qaanfadhee sumarraa hin qaanfadhee ani sumarraa hin qaanfadhee. Dhukkubaan ta'e si dhukkubu jiraa seeree. Akkasi piraankii sirratti dalagu jira. Dhiifama nu godha. Hafiiza waliin maranii piraankii kan amma nama hedduu irratti dalagaa. Ajjee hayyee. Nama hedduu irratti dalagaa. Haadha sabboontuutu irratti isin dalagaa. Hajii fa'aa irratti illee dalagaa. Akkasi tartiiban gadhiisa. Nama hedduu irratti dalagee ka'ee gadhiisu deema. Waa hundaafuu yoo mee namni nam tokko waa du'aa godhu hin dhooggamu. Ni lolamu maal ka jedhu laaluuf piraankii dalagee jalqaba bismillah isin irra jalqabe. Ajjeetu funyaan nu qabadde. Aadi maa namni yoo rakkoo tokko ta'e homaa miti. Bahar eessi jira? Bahar illee dhufe irra dalagee deemayyuu. Ni dhufa amma. Haadha sabboontu borutti dhaqa. Amma dhufa. Hin dhufa. Kalaas yoo Bahar dhufe na gargaartanii wajjin irra dalagna piraankii kana. Egaa piraank ta'e reefu kan ni qaanfannee waa funyaan qabachisanu amma piraank kanas wajji dalagna. Tamam, amma na gargaartanii. Isaa hin ajjeesaara wallaahi. Laa Warreen ajjeeseera. Ta laa duruma na harkaa butuu qabdan kan silaa osoo hin argin. Eega wanti galee galee isii loltaani. Duba wayii wanti jirtu. Du'ee jechuu bas silaa. Osoo kanuma ajjeestaa eega an du'een booda isii hiisuu deemte. Ani jaan waan biraan itti jaafiizaan haqi nama nu jette nu naqi jaan itti teessisi. Isin naquu didde tamam silaa duruma na dhogguu dhabdan isaa kana osoo hin dhugin dura. Atinnaa silaa rakkoo qabdan. Zeenuu naqettanii andi teessaniitu. Ani iyyuu jaan waan akkanaa bismillah. Akkasii hordoftoota daawwattoota keenya piraankii keenya kan har'aa kana fakkaataa isin dheeressinee jira. Bahar illee ala jira. Ani yeroo hin dhufu Bahar irra dalina waan kana jedhaa immoo Bahar. Amma immoo isin hunduu na gargaartanii Bahar irra dalina. Atillee dura nama lama piraankii ta'e ayyaan Fatiyaadha. Hafiiza qofa beeka. Bahar irratti immoo nu hunduu bakka takka dalina tole. Akkasii Bahar garuu of eeggadha kaa yoo kan nama sunillee taate. Amala isaati beeka. Isuma mareetiin na kutee maal? Eenyu? Maal mee kun ni beekame.